Suuzaan achi rafu jirti. Maaliif suusii maal jala godhe? Bakka farreen haalan taane keessa jira. Anis bakka jalaa deemee Adaamaa san dhaqee ilaaluun qaba. Akka inni deemee Adaamaa dhaqu sanitti anis Adaamaa dhaquu ni qaba. Ati na fuudhi naan jetteeti bakka na amansiistee gaa anis dogongoree ergumaan dhaqe boodaan bakka waan kana yoo farreen dhaqe natti aaru malaa jee siimuu fadhe biroo. Ashamaa kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya akkam isin jechuun barbaada har'a fiidiyoo haaree tokko waliin isiniif deebi'e. Fiidichi sanis gaa maali yoo jettan isiniifin hima hin tursiifatan jechuun barbaada. Har'a ani Adaamaan jira akkuma beekamutti kalee isaan ol dhufe halkan jechuudha. Halkaniin ba'ee Adaamaan jira. Har'a Farree fi Suuzaan adda baasuu barbaade. Serious dhugumattiin Faraanii fi Suuzaan adda baasuu barbaade. Sababni maal seetan farreen Suuzaaniif hin ta'u bakka. Miciyyoon miskiina miciyyoon hedduu takka nama jaalatti. Har'a dhugumaan dhugumaan farree fi Suuzaan adda baasuu barbaade. Bakka jaala isaanii keessatti gufuun ta'uu barbaade. Dhugumaan dhugumaan. Maaliif seetan farreen Suuzaan akka itti qabu wallaalee jira. Kunuunsuus dadhabee jira. Jaalala Suuzaan tana hubachuu hin dandeenye. Hubatus garuu miidhuu fadha. Ni jiraami kachkash godhuu fadha. Faraanii fi Suuzaan adda baasuuf hin deema. Suuzaan kun ogaa amma ani Adaamaan jira. Suuzaan isaan bira jirti. Anis hoteelaan jira. Suuzaan illee kun achi siree rarrafu jirti. Isin garsiisuu hin danda'a. Kunoo Suuzaan achi rarrafu jirti. Yeroon kana jiru kaa isin illee dhugaa sa'u maltanii. Aayidiyaa kiyyaatu piraankiidha. Suuzaan na hojii jirti. Ani garuu viidiyoo kana waraabuu kan hin danda'eef Suuzii hojii wal maradheeti. Hirribuma irraa ka'eetiin Suuzii hello Suuzii farri piraank goonaati. Kol piraank goona. Na waliin qophaa'e ni goona jennaan rakkoon qabu ni goona yoo piraank ta'e naan jette. Haajeetiin irra dawwaleeni bakka Suuzii na hayyamna. Ani siree qabadheetiin bakka Suuzaan fuudhee kuteeni Suuzaan na bira jirti jeeni piraank godhuu barbaada. Piraankiidha malee dhugaa miti. Dhugaan seenaa akka na arrabsines abdiin qaba. Har'a dhimma wayii tokkaa fi Adaamaa kana ol bahee Adaamaa jiru waan ta'eef osumaan siree bakkaan qabadhee rafu jirutti bakka hirriba keessatti yaadni takka naa dhufe. Yaadni sanis maali seetan farreedhaan Suuziin na bira jirti. Suuziin na bira jirti. Kunoo algaa takka qabannee waliin jirra hoo dubbisi jedhee silkitti kannaan. Kol piraankidha isinii galee. Kol piraankidha Suuzaan eessa jirti? Dirreedawaa jirti. Farree fi isiin hanga sa'a 12tti wal bira tura guyyaa keessa jechuudha. Ani egaa za'a meeqatti hin kute seeta? Toora za'a 3 kana baabur nuun ba'ee ture. Baaburaan deemaa dhufe. Garuu immoo piraank irratti akkam jeetiin fakkeesse seeta. Erguma waliin turtan booda Suuzii na yaamtee naan deem naan jettee anis garaatti hin jabaadhu deemeen jeetiin piraank isiniif godha. Dhageessanii? So akkasii farreen maal akka jiru fi reaction inni garsiisu walumaan ilaalla. Akka qophii kiyyaatti nafaana turaa isiniin jechuun barbaada. Amma keetiin isin irra dawwalaa nafaana tura. Silkiin kaasu malee. Okay, laawudiin godhe mannaa tachu. Laawudiin godhaa godhaa. Arra farree akkana godha lan akkana akkana godhu qabna farree. Farree akkam saahiba nagaa jirtaa fayya kaa Oo farree bar xiqqoo haalaan tana takkaan na mudatee Haala akkam haala kam rabshaa keessatti wayinillee baatan manaamillee ta'u. Oo maal ture ni beektaa farree? Yaa hoggaa anaaf itti wajjin nyaannee saahiba turre beektaa? Hayyee. Garuu immoo garuu immoo guyyaa irraa sheexaanni nama jijjiira. Akkam. Ani hin beeku wallaahi akka adda ta'u jiru ni jiraami. Maal fakkaata? Maalti maali? Sheexana sheexana seene. Ee akkuma takka sheexaanni na seeneetii farree Inni jiraame akka hin taaneen ta'u jira beektaa. Dhiifama akkanaa gootan barbaada hundaafuu. Sheekaan xiyyaama. Sheekaan xiyyaama. Sheeka maana yaamtoo sheekanatti yaamini. Sheekaan bakka quraanatti qaree saree isaa sheekaan xiyyaama. Aboo haalan taane keessaan seene biroo jechuun dawwaleetillee siimuu hin qabu ture. Garuu immoo xiqqoo itti yaadee yeroon itti yaadutti bakka egaa namni tokko saahiba gisee ture waadaa saahibummaa jiraami. Ayyee. San yaadadheetiin gaa akkanatti naarreef dhiifama si gaafachuu barbaade barree. Akkam akkam. Wallaahi ni ulfaata. Akkana jeeyoon sitti hime dhugaa dubbachuuf ni ulfaata. Waa'ee maali? Maali saahib maal taate? Maal seeta barree? Suuziin ni jiraami? Suuziin suuzii maal taate? Aboo suuziin humaan taane egaa anaatu akka takka takka ta'ee. Akkam suuziin maal taateef? Egaa isin rabshaarra jirtanii farree jechuun ifiifuu kaa jaalala keessan kana keessatti namoonni takka takka gufuu ta'aniiti haalan taane keessa jirtaniimi. Suusii amansiiseetiin akkasitti. Amansiisee maal amansiise? Amansiisee maal amansiise? Suuziin na bira jirti bar. Eessa argate? Ani Adaamaan jira. Adaamaan jira. Farreen akka na godhaa bakka farreen na gubbaanii Adaamaa deemee dhalaa biraa wajjin geeleentii agartee maal maal jettee na haasofte turte beektaa? Wanti asii kalee kun ilmoo namaa fittee hojii ayi godhaan oole suuziin kalee sitti iddoo sitti ganamaa iddoo Adaamaan jira jechaadha. Maal jechuudha? Jechuun kalee jiraattee nuti eda baane kaa farree. Akkanattu. Eda baaburaan baane. Baaburaan eda Adaamaa deemne. Ganama kana maan dawwaliniif farree dhugaa siires dhugaa kiyyaa bar. Dawwaltee maan dawwaliniif ati? Susiidha maan dawwaliniif dawwaltee maan gaafatin? Egaa bara eda baaneeti ganama kana za'a afuritti maal buune baaburaan jechuudha. Mana isaanii moo mana isaanii bulle. Adaamaa jira rabbi wajjin. Bakka bakka farreen jirurraa na baasii bakka farreen jirurraa na. Sa maalirra jira farree siira dhugaa kiyya. Maal bar wanni ati haasoo jirtu naan galle bara. Maal seetanii? Suuziin adaama jirti fuudhee kutee maaltu suuzii boodora. Maaliif seeta farree? Ani farreen bakka hedduun jaaladha. Akkan farree hedduu jaaladhus ni beekta. Garuu immoo inni na boodaan dhalaa biraa eegale jeniiti geelonni keenyatti himanii. So kanaaf anis bakka inni dhaqasan dhaquun qaba. Ati na fuudhi naan deemi maal naan jette. Anis bakka Suuzii duraanis akka yaadda'uuf ni beektaami farre. Akkaan isee akkaan isii jecha nama hedduudhaan wal dhabe ni beektaami. Farree egaa ni jiraami. Dhaga'utti hin jiraan farree. Jechuun waan haasoo jirtu bira beekaman. Suuziin adaama jirti fuudhee adaama jirti jechuun jirta warri halkan jaama jaama hin jaama halkanii. Laal eda baaburri ifaanis hin jiruumi akka biyyaatti ni beektaami ifaanis bar turee dhufee mi torazaa afurii kan akkas dhufee bar. Suuzii kalee galgala sambaan maaliitiin? Kalee galgala dabaatanii bira isin kalee dabaatanii anaaf isin garuu immoo zaa lamaa fi maal maalitti baabur xaabiyaa dheeyinee Achi booda egaa toora saa torbaa kan hubee ganama saa sadii fi akkasitti Adaamaa seennee kunoo amma na bira jirti bar. Yoo na namanne Quba qabdaa garuu? Eh? Quba qabdaa? Biroo ifin quba qaba gaa maali hayi nama maal teessi fakkaata bibi. Maaliif suuqii maal jaama godhe? Bakka farreen haalan taane keessa jira anis bakka jalaa deemee Adaamaa san dhaqee ilaaluun qaba. Akka inni deemee Adaamaa dhaqu sanitti anis Adaamaa dhaquu ni qaba. Ati na fuudhi naan jetteeti Bakka na amansiistee egaa anis dogongore ergumaan dhaqe boodaan bakka waan kana yoo farreen dhaqe natti aaru malaa jee siimuu fadhe biroo. Akkumaan siif jiru gaa farree siif gala jeetumaa yaadu jira. Isheen maa irraa wal taanutti kan hin danda'a. Egaa na bira jirtii hoteela keessa waliin jiraatin jiru jira bara. Suzaan na bira jirtee hoteela qabanneeti amma buluu deemna. Eh. Yoo nan amanne si yoo kunoo Suuziin ammaa ona cinaa jirti bara dubbisuu ni dandeessa. Eh. Akkam? Bakka gaa oo Suuzii dubbiseen faraan. Hello? Hello? Saan ka? Dhimma wayitii fi Adaama kutte farree. Suuraa jaallama kunne. Jechuun wahii dhimma xiqqoo sadii mootummaa fi Adaama kutte farree. Jechuun biyya faraan dhimma faamiliiti dhimma faamiliiti ni deeme. Dhimma faamiliiti Farhaan. Dalagee dhimma faamiliitii dhimma abbaa kiyyaa kan kan beekamu Farhaan. Farhaan. Oo farree. Saahiba gaa duuba maal goona? Anis Adaamaan deema jeeni isiinis akkas jettee bakka ani jiraame gaa waan jiru hunda isin waan waan jiru hunda no waan jiru hunda gaa giseen dubartii namni yoon tun gisee natti himte bakka anis Farree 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 aboo silkiin cufin wal bira jiru wallaahi wallaahi wal bira jiru wal bira jiru wallaahi piraankii si warra jiru wallaahi silkii walirra hidhee silkii walirra hidheeti piraankii si godhu jira isii hojii wal mari'adhee wallaahi kulo amma deem si dhugaa wallaahi yaadni kun farree kam ture beektaa yaadna kana osoo rafu jiruuti hirriba keessa naa dhufe hoteelaan jira bro sorry. Aboo piraankiidha. Farree piraankiidhaan cufin bilbila. Bultii namaa diiguu. Bakka hanga jaalatu silaaluuf kana gone bro. Ana adamaan jira. Wallaahi adamaan jira. Suusiin dura jirti. Ay barree. Wallaahi irra si dalage. Farree si dalage. Sorry sorry bro. Suusuu galatame hedduu takka. Hedduu galatame. Ayyee farree piraankidha abibi. Piraankidha piraankidha. Ayyee choo. Nagaan tura bakka Suusii. Dawwaliif dawwaliif. Farree dawwaliif Suzaan. Ayyee. Yeroo takka takka nama akkana godhuun gaariidha. Kol piraankiin hedduu barbaachisaadha. Viidiyoo biraa garuu eenyutu isinii godha? Nama isin cinqe yoo jiraate nama asirraa xarraq jiru miidiyaa kanarraa prank ni goona. Jaartumaan dhayinaaf hundaa'u namni isii godhu yoo jiraate comment jala naa barreessaa warra YouTubera ta'an jechuudha. So kanaaf jechuu barbaadaa hordoftoota kiyyaa, viidiyoo kana akkuma daawwattanii warri subscribe na godhin akka subscribe na gootan abdiin qaba. Galatooma isin jechuun barbaada.